Itoophiyaanonni durii kaasanii seenaa injifannoo Adawaa fi gufuuwwan rakkisoo ta'an injifannoon darbuun muuxannoo olaanaa akka qaban baay'een ni dubbatu. Biyya Ingiliz magaalaa London kan jiraatan obbo Faaris Mohammad Itoophiyaa fi uummanni ishee qormaata hedduu keessa injifannoon darbuu himaniiru. Yeroo ammaa biyya keessas ta'ee alaa Itoophiyaa diiguuf humnoota hiriiranii jiran injifachuu kan dhorku humni kamillee hin jiru jedhu. Kanaafis Itoophiyaanonni kabaja biyya isaanii fi alaabaan biyya isaanii ol ka'ee akka mul'atu taasisuuf waliin dhaabbachuu isaanii gochaan agarsiisaa jiraachuu dubbataniiru. ሀገራችን እንደምታርግና በየአቅጣጫው የመጡባትን ጫና እንደምትቋቋም ምንም ቅንጣት ያክል ጥርጥር የለኝም። biyyi keenya akka guddachuu fi dhiibbaa kallattii adda addaan itti dhufe injifannoon akka dabartu homaa shakkii hin qabu. Akka yaada kootti Itoophiyaan ni misoomti. Qabeenya uumamaa qabduu fi humna namaa qabdu biyyaaf qindoominaan yoo bobba'an wantoonni baay'een nama gammachiisanii fi nama kakaasan ni jiru. Biyya Noorweey kan jiraatanii fi biyya isaanii Itoophiyaa daawwachuuf kan dhufan aadde Itoophiyaa Alamaayyoo gama isaaniin Itoophiyaan qormaata ishee mudate dandamattee injifannoon akka xumurtu shakkii akka hin qabne himaniiru. የተለያዩ ሎቢስቶች የተገዙ ቃሙን ቢታመኒ ኖርዌይ keessatti fakkeenyaaf garee juntaa fi imaammata adda addaa baasuun kan gargaaru akkasumas hojiin garichaa miidiyaatti akka hin baaneef kan dhorkan jiru. Nuti isaan kana qaanessuu fi hiriira nagaa ba'aa jirra. Fuuldurattis biyya keenyaaf sagalee ni dhageessisna. Itoophiyaan itti fufti. Itoophiyaan ni guddatti. Akkasumas rakkoo ishee mudate kana keessas ni dabarti. Keessumaa hawaasi diiyaaspooraa kanaan dura guddina biyyaaf deeggarsa taasisaa ture cimsee itti fufuun Itoophiyaa rakkoo ishee mudate keessaa baasuu qabu kan jedhan immoo Ameerikaa kan jiraatan obbo Alamaayyoo Abbabeeti. Lammiileen biyya keessaas ta'ee biyya alaa jiraatan Itoophiyaa weerartoota irraa baraaruuf yeroo murteessaan isaan waliin dhaabbachuu qaban amma ta'us himaniiru. አንድ ላይ ከተባበርን waliin taanee yoo waltumsine dhiibbaa dinagdee Ameerikaan nurraan geessu osoo hin taane waan kamiinuu dandamachuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf nuti hawaasi diiyaaspooraa biyya alaa jirru ji'aan $50 yoo walitti buusne waggaadhaan $600 yoo walitti buusne waggaa tokkotti mootummaa Itoophiyaa $2 biiliyoona 2.5 argachuu danda'a. Hundi keenya ofii keenya dursuun biyya keenyaaf yaaduun Itoophiyaa rakkoo fi hiyyummaa keessaa baasuuf waliin haa dhaabbannu jechuun miseensonni diiyaaspooraa kunneen dhaamaniiru.